yoo barbaachisaa ta'e jechuun viidiyoon isin himattatan immoo baatii sadiin irra dhiisee jettiti fi immoo sagaggaala naddoo sharmuuxaa kaayiroo jala naa deemala amma haala jiraan ilmoon teenya immoo bakka qabaa jirti isin galee guyyaa ishii bira noolaa galgala makara miidiyaa Girgirri dhiisita. ilmoo baatii sadiin irra dhiisee saniifuu Rabbi si haa kennu walla. Si asu. Rabbi si haa kennu masaanuu akkanatti ilmoo namaa guddistu. Nama beeku malee nama biraa wajjin hin taphatu. inta batin kootu na hojii taphadhu haawaan fadhatti kana hin agarratti haa taphataas taphsitan Narra deemu fi gifti ya leencan. Narifachiisuuf immoo. leenca oromoo irratti himti bar oromoo irratti himti naftanya irratti malee naftanyaa nama sobee saba isaa saba hattummaa himatu fa'a ni jiraami leenci nama akkasirratti darbama malee leenca akkamatti hin darbamu. Gisee meeqa arge boo namumaan beeku masaanuuti irratti fa'a asirratti darban. Amma waa meeqa dha naasosiisi meeti. Maal isa inaamsisi? Mee doktor kootta leencanaa kennine gammachiisi. Asli asuu tanarratti leencanaa darbime. Osoo sii kannee dasra jaa hin kannu malee. Bilbila lafaan dha'ee fiigaa osoo leenci dhufe. Mee haara leenca laaf goolii godhadhume. Laaggooli moo arga gaare Godhadhu. kunaa kennaa har'a. Ati dhuftee naan kennitu bada waranyaa. Sii kanna. Ittoo koo galatoome wallahi ispeeshaalaan sii bana mudii deessala anuma mudii. Wanti. Godhattee laayif goolii. Godhannee facha godhatutti jira. Godhadhu. iPhone kan keedeen gaddatti meeqa ture si? Umma firaayil foon kan keedeen gadda kuma 20 wayin turre. Foolan lakkibboo 52 duraayyuu. Kuma 80 takka 700 barama. Kute ka ajanda. Wai duma gaarii wallahi. Si ababaan kudhan kan inni na gaafatu kun maaliidha? Wai fayyaan qabu wanti. Abaaboo 10. Ababaa kudhan maa na gaafatame? Shabakaa kiyyaasaa dhufuu dide akka taabtaa hima godha abaaboo 10. Ababaa kudhan maa na gaafata? Annaan bana mudii san jeqaminaadha. Jaaladhaani. Jaalluudha jaallu nin jaaladhaani isin jechuutti jirti. Jaaluutoo habiibti jedhin. Isiin lammaffaadha isiin. Ishii lammaffaadha.
gara tabalan ni tabanamiti okay rahatna ela toma ana taptamna gona yoro gittara yeru feru kera hatera kafalada Ati amma bir akati min muka giftara narratti eeggataa jirta. Ashir gona sibir amba ure Ayyee rakkoon iftaran argadhe jeeti sibir amba waani gaafa ati namni hedduun qabne soma yoo wajjin taphadhu ani nama gaafa nama argatte kootu jee nama yaammatu miti gale deemaa baluu hojii taphadhu namni ishin nama joomu yeroo iftara yeroo warri fees koomentii dhiisan adaraa hin dhiisa. Si live goolin kiyana dide waan ta'e mooji. amma taataaf si godhu sun ijoolluma biyyattii asanii qofa ijoollumartii qofa billaalee Walla arsii jettamoo jimmaa jettamoo kutaan 11 hunduyyuu hin jira na jala. hundinuu si jaalattee jechuun maashaallah komantii kiyya dubbisiifata okay inni dubbisaa faayee jaalu ol deemu komantii kiyya ka duraan laallee ishiif jedhee Hoozii maaliif naadha isiin dhuftee asitti hin barreessitu? kanatiin jette ishiif reedillee walitti qabeen Ameerikaa fidachuu ture jette jaalluun Wayi miskiin akkanattu akka yaanni keetu akka waan fiddeetii galatoomii jedhiin. Masaanuu akkana namaa yaaddu osoo argatanii maal qabu? wallahi masaanuu akkanaata rabbi isin yaa kannu masaanuu badduu rabbi isin irraa qabu masaanuu dullatti rabbi isin irraa qabu please rabbi jaala yaa rabbi masaanuu dullatti nu raacha qabu yaa rabbi masaanuu fokkottuu nu raacha qabu yaa rabbi jaarsa namaatti nutti mi'eessi yaa rabbi jaarsa namaatti nutti mi'eessi yaa rabbi allah jaarsa jaartiidhaas ka wal jaalatu walitti deebisi yaa rabbi allah Dhukkee safaa baasa. Fira qabaa. Tamee waan naan jedhu. haa Geemii hojjeta bannuu dhukkee sirraa kaasaana fira qabdaa naan jedha. hojii Fira taphachuu jira qabaachuu fi asuma irratti bara. as hojii taphachuu jira ji Ofiin bulaa first flowering hana galatoomaa walle taaftaabii walakka isaa osoo hin gahin miliyoona tokko gale taaftaabii bichaa. mee wallahi ji Walla waaw bakka oromooti jaalatti ji gana taphadhu bakka oromoo galatoomaa wallaahi oromootu baay'ee isin jaaladhaanillee. namni nama roorrifame kan inni fadhala nama roorroon itti gala Anan nama gaasi. maal noo miseen jaraaf hin ergaafi Ofiin bulaa qaaliin nama laahi gala. Silkii tana keessa jirti dhageessee maali yoo neetworkii maakal soo godha Maalet neetworkii neetworkii himuun narratti bilbila. La yoo hiima bilbila sirratti. Ofii bulaa wallaahi galatoo. ana maal na jabeessan nama 200 wayina jala taa'anii taataaf naan godhan namni akkatti nama jaalataa nama jaaladhaa bilaalee wallahi laata minallee jaalataa Qaali namaatti garati wallaahi. anillee ilmoo maatii sadii narra Galatoo wallaahi jiraadha. ilmoo amma viidiyoo isinii maxxansa ilmoo viidiyoon isinii maxxansa viidiyoo yoo barbaachisaa ta'e jechuun viidiyoon isinii maxxansa ilmoo baatii sadii narra dhiisee jettiti fi immoo sagaggaala naddoo sharmuuxaa kaayiroo jala naa deemala amma haala jiraan ilmoon teenya immoo bakka qabaa jirti isinii galee guyyaa ishii bira noolaa galgala makara miidiyaa Girgirri kana dhiisisaa. ilmoo baatii sadii narra dhiisee saniifuu Rabbi si haa kennu wallaahi. Asu
Rabbi si haa kennu masaanuu akkanatti ilmoo namaa guddistu. Daawwa masaanuu mana tafamaa miti yeroo. An qabeetiin bidishti qabdisa. Garuu ana ka gaafii natti ta'e keessa warroonni amma masaanuu sun dhagaa jirta. Yes. Boru ilmoo fira du'aa isin godhaa jirti. Garuu immoo warri jaarsa namaa jala deemtanii jaarsa namaa namarraa fuutan. Filiis an jaarsa kiyyanaaf deebisa. Filiis jaarsa kiyyanaaf deebisa. Filiis rabbi isin hin dhiisu. Wallaahi ilmoo baatii sadii irraa jechuudha. Andee paamparsii fi aanan bitaaf akkamitti filiis jaarsa kiyyanaa deebisa. Karaa ilmoo deebisa. Ji'a 4 booda ji'a 5 booda ni fudhatta. Amata anaa guutuu amata booda fudhadha. Akka feetan godhaa feetan ol ciraa feetan gacciraa. Silaa lumu hokkottuu jaarsa namarraa fuudhaaf hokkottuu rabbiin akka gara ishii dorge dhalaa dullattii rabbiin ajeeste ajoottuu ta'a qinxira muratin. Intal darbi si jedhe. Maa hiree ofitti kuttatin ilmoo qaba jettee maa carraaf qabda. Ana banta burqa. Burqa ana banta ana raabsu jirta. Galatoomin raabsu gadi. Thank you so much. Ulfaadhu. Namni na raabsu tanillee galatooma. Jadi rabbumaa kee sodaadhu. Maali nu sa'us rabbi sodaadhuuti. Rabbi ni sodaadha maal sun hawsu ishee duuba waan dhugaatiin dubbachuu jira. Hai. Aamin aamin wallaa warra du'aayii godhaa jirta. Ishee mitiin qabsite. Bultee shalta mataati. Oromtitti ko.